Dr. Ittaanaa Habteeti. Dr. Ittaanaa Habtee, gaafiif deebii kanan waliin gochuuf tole waan jettaniif maqaa daawwattoota BBS'n ulfaadhaan isiniin jedha. Galatoomaa isinillee. Mee Dr. Ittaanaa Habtee, akkuma beekamu gaa biyyi teenya jijjiirama keessa seentee waggaa tokko caaltee jirti. Gaaffii kana hayyoota Oromoo garaagaraatiifis dhiyeessaa turre. Jijjiiramni kun karaa qixa sirrii ta'e irraa mucucaatee jira, jallatee jira, qeeqni jedhu immoo dhiheenya kana baay'ataa jira. Dr. Habteen jijjiirama Itoophiyaa adda durummaa Oromootiin itti seename kana akkamitti xiinxaluu, akkamitti ilaalu? Galatoomii Bakrii, waanumarraa haasa'uu qabnu tokko ani akkin itti jijjiirama kana ilaalu akkuma Oromoon tokko ilaaluttan ilaala. Akkuma Oromoon tokko ilaaluttan ilaala jechuun koo maal jechuudha? Jireenyi Oromoo maal keessa jira? Akkitti Oromoon jireenya isaa ilaalaa jiru har'a maal fakkaata isa jedhu keessaa nan ilaala. Akkuma kanattan ilaala. Bakkeewwan Oromiyaa garaagaraa yoo dhattee ganda keessaa jiraataa tokko yoo gaafatte, namni akkamittiinitu waan amma jiru kana ilaala. Isuma Oromoon ittiin ilaalu sanaanan ilaalaa jechuudhaan wanta biraa waanan ittiin ilaalu hin qabu, ta'uunis hin malu. Egaa akkuma yaadatamu jijjiiramni kuni Oromoon dursee ka'uudhaan, Oromoon dursee tocho'uudhaan wanta dhalatedha biyya sana keessatti. Jijjiiramni jiraachuu namni waakkatu waan jiru natti hin fakkaatu. Garuu jijjiiramni dhufee Oromoodhaaf dhufe moo Oromootti dhufe waan jedhudha kan wal nu haasofsiisaa jiru amma. Egaa akkuma yaadattani namootuma kanaan dura mootummaa keessa turantu jijjiirama kana hoogganuu qabna jennaan Oromoon amane. Sababa amaneefis qaba. Sababi inni amaneef maa inni rakkina keessa ture. Rakkinni keessa ture sun akka inni gabaabbatuuf, rakkoon sana caalu akka biyyatti hin dhufneef aara galfatee, warra carraa nuu kennaa jedheefis carraa kennee, biyya kana gara sirna dimokiraasiitti akka ceesaniif carraan sun kan kennan. Haa ta'u malee gama OPDOtiin dogoggora guddaatu uumame. Hooggansa OPDOtiin dogoggorri uumame maaloodha? Namni amma waan kaasu qaba. Mootummaan kuni karaarraa mucucaatee waan akkasii dogoggoree akkas nuun jedhee waan himatu qaba namni guyyaa guyyaatti. Dogoggorri uumame garuu kana gararraadha jira. Uumamni dogoggora kana gararraadha jira. Maa inni dogoggorri uumame? Nama miseensa Ginboot Sabaattii turetu yookaan kan har'a Izeemaa jedhamu kana, nama Ihaadegiin keessa dhokatee miseensa Ginboot Sabaattii ta'etu dhokatee maqaa Oromootiin carraa hooggansaa argate. Gama kan biraadhaan yookaan jecha kan biraadhaan Izeemaatu hooggansa Oromoo fudhatee jechuudha. Amma namni nama dhuunfaatu dogoggoree waa hojjetaa se'a. Humna ijaaramee umurii isaa guutuu qaamaaf miidiyaadhaan Oromoo lolaa jirutu maqaa Oromootiin aangoo argate har'a. Wanti dubbataa jiru akka dhossaa namatti hin taane, akka bitaacha namatti hin taane, Dooktar Abiy carraa garagaraatiin himateera, warri isaa wajjin turanis himataniiru. Miseensaa fi oduu nyaachiftuu Ginboot Sabaatti akka ture. Mee ifa baasnee dubbachuuf, Dr. Ittaanaaf ta'e, ifa baasnee dubbachuuf qaamonni isin jettan kun akka hawaasni beekutti yookaan ammoo akka mootummaan beekutti eenyu? Isuman haasa'aa jira. Wanti haasa'aa jiru maa inni namni kun ilaalcha qofaadhaan itoo hin ta'in miseensummaadhaanis nama achi jirudha. Dooktar Abiy. Nama achi jiru akka inni ta'e immoo jarris himataniiru, innis carraa garagaraatiin himateera. Jarri gaafa himatanii nutu sagantaa siyaasaa hojjetee kennee fi mootummaan kun harka ishee duwwaa waan turtee fi sagantaa siyaasaatiin geggeeffama wanti jedhu ifatti si'a sadii dubbatame. Si'a tokko otoo hin ta'in si'a sadii dubbatame. Andargaachoon si'a lama dubbate, Biraanuun si'a lama dubbate. Jara kana amannee miti garuu kan fudhannu. Hojiin mootummaan Dooktar Abiyyii fi Dooktar Abiy hojjetaa ba'an wanta jarri kun jedhanii wajjin wal simatamoo wal hin simatuu jennee wal bira qabnee gaafa ilaallu, guutummaadhaan guutuutti akka aannaniif garaatti wal simata. Kanaaf namni kun achi keessa taa'ee odeeffannoo akka isaaniif kennaa ture, akka hojii isaanii hojjetaa ture, yaada isaaniitiin akka adeemu himataniiru. Innis lakki kun sirrii miti jedhee waakkatee hin beeku. Mootummaanis dubbiin kun dubbii dogoggoraa ta'ee waakkatee hin beeku. Anamma wanti haasa'aa jiru waa'ee nama dhuunfaa miti. Humna ijaaramaa, humna siyaasaa diina Oromoo ta'e tokkotu OPDO keessaan hulluuqee aangoo Oromoon ijoollee isaa itti gabbaree argate. Erga guyyaa jalqabaa Dooktar Abiy aangootti dhufeetii maaltu hojjetamaa jira jedhee sanatti yeroo fixuu hin naqu, fakkeenyuma tokko laman fudhadha. Guyyaa gaafa jalqabaa gaafa aangootti ba'uu Dooktar Abiy ituu hin gaafatamin Minilik mootii guddaa ta'uu nutti himeetu bara aangoo isaatii eegale. Kaleessa galgalas wanti ta'e kanumadha. Kaleessa galgalaa fi gaafa inni aangoo qabate gidduutti wanti ta'aa jiru maayin, yaadni hojjetamaa jiru maayin, yaada saboota kabajuudha moo, yaada federaalizimii sabdaneessaa jabeessuudha moo, yaada warra sabaaf sablammoota balleessanii naannoo diigna jedhanii ifaaf ifatti dubbatanii hojiitti seenanii? Yaadni ittiin deemamaa jiru yaada warra federaalizimii sabdaneessaa kana diiguu barbaaduuti. Yaanni mootummaan kun ittiin adeemaa jiru, keessumatti mootummaan federaalaa kan inni ittiin adeemaa jiru kanadha. Wanti inni ittiin ibsame egaa wanta baay'eedha. Tokko, koomishinii daangaatiif eenyummaa kan jedhamu, daangaa federeeshiniin sabdaneessaa kun irra dhaabbate iddoodhaa tochoosuudhaaf, keessumatti Oromiyaa diiguudhaaf tarkaanfii aggaamamedha. Kuni seera ta'ee wanta bahedha malee oduu safara keessaa miti. Tokko. Lammaffaa, yeroo seerri ba'u yeroo hundumaa wanta Oromoo daangaatti dhiibu kan hojjetamu. Wanta hirmaannaan Oromoo keessa jiru takkaa hamma oonaatti seera ta'ee ba'ee hin beeku. Wanti Oromoon jedhu, wanti Oromoon barbaadu takkaa erga mootummaan kun iddoo qabatee tarkaanfatee hin beeku. Dugda duubatti deebi'aa jira. Isa Oromoon harkaa qabu garuu harkaa fuuchuudhaaf hojii baay'eetu hojjetamaa jira. Kanarra dhaabbadhee tan ani waa'ee nama dhuunfaa, waa'ee nama tokkootu hin ta'in, humna ijaaramaa paartii siyaasaa dur kan Ginboot Sabaattii jedhamu, har'a immoo Izeemaa kan jedhamutu maqaa Ihaadegiin aangoo Oromoon argate fudhatee harkaa qaba har'a. Kana keessa jira Oromoon. Mee Dooktar Ittaanaa Abtee, jijjiirama amma adda durummaa muummee ministeeraa Dooktar Abiyyiitiin geggeeffamaa jiru kana lammiileen biyyattii, uummanni Oromoo harki wayyabni, biyyoonni Afrikaa fi idil addunyaatti illee dinqisiifannaaf deeggarsa bal'aa jijjiirama argate jedhameeti leellifamaa ture. Ji'oota as dhihoo kana wantoonni biyyattii keessatti tatta'an ammoo keessattuu hawaasa Oromoo keessatti jijjiirama kanarratti shakkiin akka uumamu taasisee jira. Mee isin akka hayyuu Oromoo tokkotti qabxiin jabaan adeemsa muummee ministeeraa kana kanarraa maisaa jiru maal jettu, mee daawwattoota keenya ibsaa? Akkuma sila siin jedhu, mootummaan kun karaarraa maqee ituu hin ta'in, ilaalchi koo karaarraa maqee mootummaan kun ituu hin ta'in, sinuma gaafa hundeeffamu mootummaa dhokatee maqaa Ginboot Sabaattiitiin ijaaramedha jedhaan jiraan. Mootummaatu dogoggoree karaarraa maqeetu hin ta'in, karaa dhumanni irratti ijaarametu kanadha. Karaa dogoggoraa irratti ijaarame. Garuu jijjiiramni kun wareegama ulfaataa qeeroon Oromoo adda durummaan baasen akka dhufe aangoonni biyyattii kan naannoo Oromiyaa dabalatee dubbachaa turanii jiru. Amma akka isin jettanitti garuu humna biraa yookaan ammoo ilaalcha paartii biraa tarkaanfachiisuutu as keessa looyee seenee injifannoo uummata Oromoo saamedha. Kanadha. Wanti ta'e maqaa OPDOtiin kan aangoo qabate isa dura Ginboot Sabaatti jedhamu amma Izeemaa jedhamudha. Isaaniin bakka bu'ee kan aangoo kana shaakalaa jiru, kan itti fayyadamaa jiru Dr. Abiyyi Ahimad jechuudha. Isa kana irra diddibuun nurra hin jiru isa kana. Ifa baafnee yoo dubbanne malee Oromoodhaaf falli argamaa hin jiru. Kanaaf ifatti dubbachuu isaatu baay'ee murteessaadha. Namni dhukkuba isaa hin himanne qoricha hin argatu waan ta'eef. Kanaaf akkuma sila jette kan wareegama kaffale Oromoodha. Waan tokko iyyuu waan wal nu gaafachiisu hin qabu. Kan gatii guddaatti baase Oromoodha. Kan Wayyaanee dhiiga isaatiin ijoollee isaatti gabbaree aangoo irraa darbate Oromoodha. Oromoonis mootummaan OPDO yookaan hooggantoonni OPDOdha na amaniitii aangoo natti kenni, manatti gali jennaan amanee itti kennee gali. Oromoon immoo kan amane gaafa sana Abiyyiin miti kan amane. Nama Oromoo ta'e tokkotu jira OPDO keessa kan har'a OPDO'n darbatee golatti ol galche. Nama sanatu achi as ba'ee uummata Oromootiin kanaa achi karaatti baatee rasaasaan dhumuu hin qabdu. Obbo Lammaa Magarsaa jechuudha. Aangoo nuyi arganneerra waan ta'eef fedha kee hin tarkaanfachiifna. Nu amaniitii manatti gali. Gaaffiin kee gaaffii keenya. Jennaan tole jedhee uummanni amanee manatti gale. Dugda duubaan garuu wanti jara kanatti qophaa'aa ture waan tureef dogoggora uumamerraan kan ka'e namni kuni Izeemaa bakka bu'ee aangoo fudhatte jechuudha. Akkuma argitan amma immoo Ihaadegiin walitti baqsaa jedhaa jira. Ihaadegiin walitti baqsa jechuun maa inni yenna akka kanaan duraatti Ihaadeg walitti fufa ta'e aangoon namicha kanaa akka inni hundee hin qabne beekamaadha. Fakkeenyaaf koreen giddu galeessaa OPDO walgahii ariifachiisaa jedhee yoo har'a walitti qabame Abiyyi Ahimadiin aangoo irraa kaasuu danda'a. Waanuma gabaabaadha. Walgahiidhuma sa'aatii 1 yookaan sa'aatii 2 jechuudha. Bu'uura aangoo kanaa akkamitti akka aangootti dhufe inni waan beekuuf bu'uura kana diigee warra Izeemaas fidee Ihaadegitti dabalee Ihaadegiin bittinneessee aangoo irratti itti fufuudhaaf kan inni amma akkasittiin jara burjaajessaa jiru jechuudha. Kanaaf ani wanti jedhaa jiru maanni mootummaatu dogoggoree kan jedhamu kana ituu hin ta'ini mootummaadhuma ijaarame sanatu mootummaa karaa dogoggoraarra jiru mootummaa Izeemaati kan jedhuun qaba'an. Mootummaa Izeemaati kan Minilikiin jeju, mootummaa Izeemaati kan federaalizimii sabdaneessaa jibbu, mootummaa Izeemaati kan uummata Oromootiif fakkii bineensaa dibee kan kennu, mootummaa Izeemaati kan gadi bu'ee kaadiroota qindeessee horii ramadee Gujiirratti saba kan biraa buqqisee Oromoon nama buqqisa jedhee miidiyaadhaan ganamaa hamma galgalaatti uummata Oromoo kan maqaa balleessu mootummaa Izeemaa. Kun hundumtuu qindaa'eetu 4 Kiiloodhaaf Izeemaa gidduutti communicationiin uumameetu qindaa'eetu hojjetama malee hojii dogoggoraa miti kan hojjetamaa jiru. Sagantaadhaan humna ijaaramaa tokkotu Oromoodhaaf Itoophiyaatti bobba'ee jira guyyaa har'aa. Uummanni Oromoo diinni mana isaa seenee aangoo hooggansaa akka inni harkaa fudhate har'a waliigalteerra hin ga'u taanaan balaatu nutti as adeemaa ilaalcha jedhuun qaba anamma. Dr. Ittaanaa Habtee, yaadni amma isin kaastan gaa nuuf haaraa baay'ee yaada agartee lammiileen biyyattilleen hin hubatin dagamuu lammiilee kan calaqqisuudha. Yaadni isin kaastan jijjiiramni dhufe hin jiru, inuma siyaasaa keessatti wal jalaa miliqanii aangootti dhufuudha gaa akka isin kaastanitti yaada keessan keessatti kan mul'atu. Mee Dr. Ittaanaa Habtee, uummanni Oromoo wareegama kaffalee amaanaa garee Team Lammaa jedhamu kan Dr. Abiyyi amma dursaa jiru kanatti amaanaa kennate yaadan isin amma kennitan kanarra dhaabbate maal gochuu qaba jettu isin? Ani dhimma keessoo OPDO irraa dhimma hin qabu, dhimmi dhimma irraa qabu dhimma Oromooti. Garuu OPDO'n kanarraa deebi'uu barbaada yoo ta'e hatattamaan wanti inni godhuun irra jiru jira. Amma namni filannoo jedhaa jira, filannoodhaaf fuulduratti ilaalaa jira. Filannoodhaa asitti garuu balaatu jira mana Oromoo keessa. Balaa guddaatu ol seenee jira mana Oromoo keessa. Akkuma kaleessa argitan disrespectii guddaa uummata Oromoo irratti tuffii guddaa. Maaliif kan inni tuffii siin jedhu suuraan Minilik waltajjii irra kaa'amee yeroo akka kanattiin roorrifamu, yeroo walaloon uummata Oromoo arrabsu, gootota Oromoo kan xiqqeessu, ijoollee Oromoo kaleessa dhiiga isaanii dhangalaasan, lafee isaanii cabsanii nama taraa tokko, kaadiree OPDO taraa tokko fuudhee kan aangootti kennee muummicha ministeeraa taasise. Wareegamni hammana ga'u mangaa maqaa jedhamuun yeroo arrabsamu kun tuffii guddaadha. Tokko, Oromoon akkamittiin akka inni Minilikiin ilaalu, akkam memoryn Oromoodhaa waa'ee Minilik ilaalchisee maal akka inni ta'e guutummaa uummata Oromootu beeka, OPDOnis beeka. Wanta dhokataa miti. Minilikii wajjiniin wal qabatee yaadannoon seenaa Oromoon qabu mo'atamuudha, biyya ofii dhabuudha, lafa ofii dhabuudha, harka muramuudha, harma muramuudha, ajjeefamuudha, tuffatamuudha. Nama kana gara fuulduraatti fakkiisaa waggaa haaraadha jettee achirra keessee Oromoodhaan immoo mangaadha jechaa achi dubbachuun tuffii guddaadha jechuudha. Kanaaf balaan jiru isa kanadha. Yoo balaa isa kana ituu balaa guddaan tokko hin dhalatin. Ituu dhiigni namaa danfaa jiru, namni aariin namaa amma dhalate kun ituu gara kan biraatti hin ce'in, falan fala yoo OPDO'n kan jedhu ta'e, hatattamaan wanti inni gochuu qabu Izeemaan aangoo inni dogoggoraan fudhate kan harkatti deeffachuu. Abiyyiin hatattamaan aangoo irraa kaasuudha jechuudha gabaabaadhuma dubbii. Amma Dooktar Abiyyi yoo aangoo irraa kaafamee dhugumatti jijjiirama kanaatu gufata qaamonni jedhanii jiru. Yoo kan tarkaanfiin kun kan fudhatamu ta'e, abdiin jiru maali? Hokkora biyya san keessatti dhalatuuf dhaabni yookaan ammoo qaamni biyya tana tarkaanfachiisu hin jiru qaamota jedhantu jira waan ta'eef, abdiin jiru maali? Inni kun deebiinsaa gabaabaadha. Deebiinsaa maal keessa jira seete? Erga Abiy dhufee maaltu ta'e? Biyyi hin jeeqame moo nagaa argate erga Abiy dhufe? Biyyi hin jeeqame, hin hunkurame erga Abiy dhufeeti. Nagaan tokkittiin hin jiru. Oromoon gunshipiidhaan qilleensa irraa asii gadi rukutame. Gujiin makaraa keessa lixe. Booranni makaraa keessa lixe. Lixi Oromiyaa akka jirutti makaraa keessa lixe. Oromoon adda adda baba'uu irratti dhufe. Biyyi sun muddama keessa galte erga Abiy dhufe. Dhugaan lafarra jiru isa kanadha. Yoo wal somna jennee soba walitti himuuf ta'e malee, dhugaan lafarra jiru biyya sana keessatti buqqa'iinsatu hammaate, namni hin miidhame, jireenyi qaala'iinsi baay'ee ol ba'e, miidhama guddaatu dhalate. Abiy kan inni fidee dhufe kanadha. Kan inni kana fidee dhufe immoo akkamittiin yoo jette, gabaabaadhumatti yaada imperial Itoophiyaa, yaada isa bara nugusaa sanatu dhossaadhaan wanta hojjetamutu jira waan ta'eef, adeemsa keessa keessumatti Oromiyaa dadhabsiisuudhaaf hojii hojjetamutu biyya unkuraa jira. Fakkeenyaaf, iddoo tokko dhaqanii nama buqqisanii, kaadiree bobbaasanii, horii kennanii fi waan barbaadan godhanii, federaalizimiin sabdaneessaa kun kunoo bu'aan isaa kana jedhanii hojjechuu. Ituu dubbannu kana kan hojjetu orma miti. Isuma aangoorra jirutu warra Izeemaatii wajjin qindaa'ee kana hojjetee raawwatee miidiyaadhaan immoo deebi'ee Oromootti bobba'aa jira. Kanaaf mootummaan Abiy wanti inni Oromoodhaaf fide tokko tuffatamuudha. Lama, mancaafamuudha. Sadaffaa immoo maa inni carraa Oromoon kanaan dura argatee ittiin afaansaa guddifataa jiru akka irratti bobba'amu. Aangoo inni kanaan dura ittiin of bulchuudhaaf akeekee karaa tolfataa jiru akka inni harkaa fudhatamu sodaachisni itti dhufe. Akka Oromiyaatti yoo na gaafatte, Oromiyaa keessa nagaan hin jiru. Namni waan keessa jiraataa jiru beeka. Kanaaf Abiy wanti inni fidee dhufe biyya sanaaf miidhama, manca'iinsa, hin dandeenye, biyya kana bulchuus hin danda'u namichi kun. Ituu dubbannu Abiyyi kaadiroonni OPDOdha yeroo tokko tokko yeroo dubbatanii, namoonni aanaa tokko bulchanii hin beekne maalifitu muummicha ministeeraa kana waqqasuu jedhu. Ituu dubbannu Abiy takkaa aanaa tokko bulchee miti, ganda tokko bulchee hin beeku Abiy. Ganda tokkotti bulchee hin beeku. Muuxannoo bulchiinsaa hin qabu namni kun silumayyuu. Ergama Izeemaan itti kenne hojiirra oolchuuf ituu asiif achi jedhuutu biyyi diigamee dhumuudhaaf jedhama. Biyya kana diigamsarraa hambisuun kan danda'amu namicha kana karaarraa kaasuudhaan. Karaarraa kaasanii hojii isa malu kunoo jira miti, hojii sabquunnamtii fa'a dubbii kana dubbachuu kana hin ta'aaf waan ta'eef, hojii sabquunnamtii fa'a akka inni hojjetu gara sanatti geessu. Fala maaliitu jira yoo jette, OPDOdhuma keessallee, sadarkaadhuma OPDOtti illee namni isaa gadi jiru jira jedhee nama nuwan. Sadarkaa OPDOtti, Oromoo, sadarkaa Oromootti hin jenne, sadarkaa OPDOtti namni isaa gadi jiru jira jedhee nama nu amma hooggansa amma jiru kana keessa. Namni baay'een muuxannoo isaa olii qabu. Namni baay'een hubannaa isaa olii qabu. Namni baay'een murannoo isaa oliidha qabu. Tokko kana. Lammaffaa immoo namoonni Oromoon amanee aangootti kennee biraa deebi'e warra akka obbo Lammaa Magarsaadha. Muuxannoodhaa fi ga'umsa, kutannoo, aantummaa Oromoo qabu turan jarri kun. Kanaaf kan aangootti dhufuu qabu eenyu yoo naan jette, jara kanadha jechuun OPDO keessaa jechuu qotan dhimma keessoo OPDO keessa galee haasa'u. Garuu Dooktar Ittaanaa Haftee isa damma jettan kana, yeroo muummichi ministeeraa gara aangootti dhufan pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii kan turan obbo Lammaa Magarsaatu nama narra dandeettii qabuutu jira waan jiruun if dura dabarsan waan jirutu dubbatamaa ture. Mee kun asumatti yoo dhaabbatee, Dooktar Ittaanaa Haftee, akka amma isin jettan kanatti gaa qeeqa jabaadha kan mootummaa irratti isin dhiyeessitanii. Garuu uummanni Oromoo jijjiirama ammaa kanarraa fayyadamuu isaa qaamonni hawaasaa Oromoo garaagaraa dubbataa turanii jiru, dubbatas jiru. Waggoota lamaan sadeen keessa dabarre kana yoo yaadanne, ajjeechan jumlaa, hidhaan, saamichi lafaa fi qabeenya garaagaraa Oromiyaa keessatti geggeeffamaa ture yeroo ammaa dhaabbatee jira. Kan amma isin reefu kaastan kibba Oromiyaa fi lixa Oromiyaa keessatti rakkoon jiraachuu kaastanii turtan. Kun ammoo rakkoo qaamota hidhataniin wal qabatanidha kan mootummaan kaasaa jiru. Mee akka waliigalatti haalli Oromiyaa yeroo ammaa dhuguma isa waggoota 3 keessa dabarre kanarraa fooyya'ina hin qabu? Isa silaan fixa dura, Bakri. Kanaafi ani waa'ee keessoo OPDO eenyu ka eenyu taa'utu hin ta'in, hatattamaan rakkinni kun hafuramu jechuun, balaan nutti dhufaa jiru kun hamakfamu, biyyi deebi'ee jeequmsatti hin galinii yookaan jedhamu ta'e, fallisaa namicha kana karaa duraa kaasuudha. Tokko. Eenyutu bakka taa'aa, isa warruma achi jirutu beeka, garuu akka yaada kootiitti warruma kana fuudhee isatti kennetu harkaa deeffachuu qaba aangoo kana. Wanta dhossaa miti, warra aantummaa Oromoo qabudha kan fuulduratti dhufuun irra hammuma filannootti illee jechuu kooti waan kana. Kan biraa, haalli Oromiyaan keessa jiru jijjiiraman qabuu isa naan jettee fi jijjiirama qabaa, jijjiiramas hin qabu. Jijjiirama qabaa inni siin jedhu maa inni Wayyaaneen akka durii biyya seentee nama abbaa barbaadde manaa gotottee hidhaatumaa ajjeesaa hin jirtu. OPDO'n garuu abbaa barbaadee hidhaa jira. Abbaa barbaade tumaa jira. Jijjiiramni tokko isa kanadhaa siin jechuu kooti. Namni Oromoo hidhu jijjiirameera. Duraanii Wayyaaneetu kaadiree OPDO ajaja, amma immoo OPDOtu kaadiree OPDO ajajaa jechuudha. Har'a ijoolleen Oromoo nama meeqatu Sanqalleetti guuramee jira? Ayyaana waggaa har'a yeroo biyyi sun kabajatu. Yeroo har'a biyyi kun hidhamtootaaf dhiifama gooneerra jettu. Ijoolleen Oromoo akka ormaatti, akka diina biyyaatti Sanqalleetti nama meeqatu hidhamee jira akka horiitti har'a. Har'a yeroo anaafate haasofnu. Mootummaan naannoo garaagaraa yeroo dhiifama godhullee akka nama biyya ormaatii dhufe biyya weeraree diinallee akkas hin godhan. Dhiifama godhaa jiru warri kaan. Ijoolleen kun waan tokko waan balleessan hin qaban. Waan tokko waan balleessan hin qaban. Gartummaa uummata isaanii, waan quuqama uummata isaanii dubbatan duwwaadhaafitu mootummaan OPDO ijoollee kana fuudhee hidhaatti naqe. Manni hidhaa hin beekamne, lafi Oromoon hin agarre, lafi uummanni hin agarre meeqatu jira biyya sana keessa lafitti Oromoon guuramaa jiru. Iddoo garagaraati amma lafitti nama hidhan dhabameellee kaampii garagaraatti nama guuranii hidhaa jiru. Jijjiiramni tokko isa kanaa siin jechuu kooti. Jijjiiramni biyya sana keessa hin jiru sanaan jettee. Jijjiiramni kan biraani, namni kanaan dura miidiyaa irratti bahee haasa'uu hin danda'u. Amma miidiyaa irratti bahee abbaan barbaade haasa'aa jira. Miidiyaa irratti saba guddaa hammana gahu xureessuun, arrabsuun homaa fokkuu hin qabu. Dur yeroo walabummaan miidiyaa hin turre namni Oromoo akkas arrabsaa ture hin jiru. Har'a gaafa walabummaan miidiyaa banamu garuu miidiyaan mootummaatu nafin Oromootti duulamaa jira jechuudha. Inni kun akkuma sila siin jedhee kan geggeessaan isaa Araat Kiiloo jira. Araat Kiiloodhaa geggeeffama dubbiin kun. Kanaaf jijjiiramni jiru tokko maa inni gaafa naan jette, warri nama hidhan jijjiiramaniiru, warri nama ajjeesanis jijjiiramaniiru. OPDO'n dur aangoo kajeelu aangoo argateera. Dur aangoo kajeelu turan, amma aangoo argatanii warri OPDO. Keessumatti warri aantummaa uummata Oromoo hin qabne aangoo argatanii jiru amma. Jijjiiramni jiru tokko isa kanadha jechuudha uummataaf. Inni kan biraan, jijjiiramni jiru qaala'iinsi jireenyaa garmalee ol ba'ee uummanni garatti goru dhabee rakkateera. Jijjiiramni gama diinagdeetiin jiru tokko kanadha. Kanaaf isa yeroo Wayyaaneen baqattee Maqaleetti galtee namni hiikamuu, Eertiraanii fi Itoophiyaan walitti araaramuu, paartileen garaagaraa biyyatti galuu biyyatu arge waan ta'eef wanta sana waan waa akka hin qabnu jechuudha. Kan inni haasa'aa jiru isa isaa as jiru, biyya akkamitti jira isa jedhuun haasa'aa jira. Kanaaf Oromoon maal argate jijjiirama kanaati yoo jette, hidhaatti darbuu tokko. Kaampii qabsoo Oromoo immoo jeeqameera kanarraan kan ka'e. Waggaa 1 fi ji'a 6 amma dabarsine kanarraan kan ka'e poolisii Oromoo addaan qooduu, imaammata Oromoo addaan qoodanii rukutuu, Dooktar Abiy dhoksaadhaan caasaa ijaarratee hojjetu irraan kan ka'e Oromoon adda baba'aatti jira. Adda adda adeemaatti jira. Dhoksaayyuu miti. Takka takka ifatti ba'ee naannoo akkasii yoo naqe na ajjeesu jedhee Oromoo bakka lamatti baasee nama haasa'udha namni kun. Bakka lamatti baasee Oromoo yoo lafa akkasii dhaqe nan rukutama waan ta'eef kan jedhu. Ani yennaa wanta fedha ta'e nama Oromoo keessa jirus ta'e nama Oromoodhaa ala jiru, uummata Oromoo nama gerger qooduuf dhiifamni godhamuun irra hin jiru. Tokkummaa Oromoo nama gaaffii keessa galchuu, tokkummaa Oromoo isa gootonni Oromoo bara itti rakkinni itti dhufe amantaadhaan illee adda hin baanu, walii wajjin nu ajjeesaa jedhanii kan isaan lubbuu isaanii kennaniif sana. Tokkummaa Oromoo namni gaaffii keessa galchu Dooktar Abiy miti, isa Izeemaadhaaf hojjetu miti. Numallee abbuma fedhe gaafa ta'e namni tokkummaa Oromoo gaaffii keessa galchuu dhiifamni godhamuufiin hin malu. Namni kun tokkummaa Oromoo diiguudhaa fi caasaadhaa fi maammata baasee nama hojjetaa jiru. Ifaaf dhoksaadhaanis jechuudha. Isa kanaaf jijjiiramni jiru tokko mooraan Oromoo jeeqamuudha. Rakkinni Oromootti baay'achuudha. Hidhaan itti fufuudha. Kan hidhu jijjiirameera siin jedheera. Inni kan biraani wanti irraanfatamuu hin qabne waa'ee jijjiirama kanaa wajjiniin wal qabatee wanti irraanfatamuu hin qabne tokko dubbiin amma OPDO'n ittiin adeemu Oromoon irratti walii galtee dhabuu isaati. Diinni mana Oromoo keessa seenee akka jiru. Ani waan kana dhossaa malee hin dubbu. Diinni mana Oromoo seenee akka jiru. Diinni kun immoo miseensummaadhaan itoo hin ta'in aangoo hooggansaa fudhatee akka inni jiru. Oromoon irratti walii galaa hin jiru. Kana irratti walii galuutu barbaachisa tarkaanfii fudhatanii falatti ce'uudhaaf. Doktar Ittaanaa, amma akka isin jettanitti ODP keessa diinni guddaan taayitaa biyyattii qabatudha. Sunis Doktar Abiyyi jechaa jirtu. Dhaabni ODP akka kanaan dagamee jira jechuudha. Diinatu keessaa ol ba'e akka isin jettanitti. Kanuma yaadi ko. Tole, mee amma gara gaafii birattan isin ceesisa, Doktar Ittaanaa. Amma biyyattiin bara haaraatti seentee jirti. Muummichi ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad ammoo bara haaraa kana sababeeffachuun haasaa taasisan keessatti hegeree biyyattiitiif waan abdachiisaa ta'an haasaa jajjabeessa fi abdii namatti horuu dhageessanii turanii. Mee barri haaraa inni kun uummata Oromoof maali? Seenaa Itoophiyaatiif akkami? Mee gabaabsati isa kana seenaa bara haaraa 2012 jedhamu kana seenaa Oromoo waliin akkamitti wal qabata? Maaliif nuti yeroo hedduu dhimma dantaa Oromoo tiksuu irratti hojjeta dhaabni siyaasaa Oromoo yookaan ammoo qaamni siyaasaa Oromoo hundinuu? Kana wanni kaasee fi Oromootu asitti yaadan adda ta'ee jechuudha. Barri kun nun ilaallatu qaamni jiru yoo jiraate, qaamni biraa immoo dhaadhessee kabajataa jira. Asitti yaada Oromoo gam tokko luucessuuf ammoo seenaa Oromoo isa qulqullittii qabachuun akkaan barbaachisaadha kan jedhuufan kaase. Bara haaraa kan akkamitti ilaala, Dooktar Ittaanaa Habtee? Waa'ee kabaja baraatii wajjin wal ilaalchisee waa'ee kaalendarii haasoftoota, kaalendariin kaalendarii Oromoo miti, kaalendarii Ormaati. Haa ta'uuti, rakkinni keenya inni hatattamaa har'a kana miti waan ta'eef namni abbaan barbaade yoo kabajate, inni hin barbaanne immoo yoo itti dhiisee homaa baay'ee hamaa qaba ittisa kana hin yaadu. Maaliif, dhimma ariifachiisaa baay'eetu Oromoorra jira waan ta'eef jechuukooti. Kanaa mannaati bara haaraas ta'e bara moofaas ta'e wanti Oromoon egeree isaa irratti hojjetachuun irra jiru wanti ariifachiisaan wanta baay'eetu jira. Wanta hedduutu jira wanti Oromoon hojjetachuun irra jiru. Wanta kanaa wajjin wal qaba. Muummichi ministeeraa ayyaana kana sababeeffachuun waltajjii irratti argamanii haasaa dhageessisanii jiru. Kan biraa reefu tuttuqxanii turtanii, sirna kabaja jala bultii ayyaana bara 2012 akka lakkoofsa warra Giizii kanatti geggeeffame irratti wantoonni achitti attaan Oromoota hedduu dallansiisee jira. Keessattuu walaloo fi dhaamsi kara daa'immaniitiin dabree ergaa biraa if keessaa qaba waan jedhuun mooraa Oromoo keessatti dallansuu uumee jira. Social media yookaan ammoo marsaa hawaasa irratti illee wanni kun qeeqa jabaa mootummaa irratti akka garagalu taasisee jira. Mee isin waan achitti taasisan akkamitti taajjabdanii, maaltu mul'ata? Baay'ee nama gaddisiisa, ilaaleen jira. Akkuma sila siin jedhe, wanti kuni mataa isaatiin rakkina tun ta'in ibsituu rakkina Oromoo irratti dhalateeti dubbiin kun. Har'a miti kan jalqabame. Akkuma sila siin jedhe, yeroo itti namni kun muummicha ministeeraa ta'ee muudamerraa kaasee rakkina jalqabamee adeemaa jirudha dhimmi kun. Har'a miti baay'ee kan hojjetame. Si lakkaa'uu nan danda'a. Har'a miti kun kan dhalate. Har'a maqaa ayyaana waggaatiin bifa arrabsootiin qindaa'ee dhiyaachuu isaatu adda isa taasisa sammaa kana. Bifa arrabsootiin sirriidhumatti gadi qabanii Oromoo arrabsuudhaaf sagantaa qophaa'e akka inni ta'e mul'ata. Isatu adda isa godharraa kan hafe wantoonni akkasii jalqabamuun isaanii har'a miti, bubbulaniiru. Amma fakkeenyaaf aartistoota Itoophiyaa jedhee eenyuun waame Abiy bara sana? Aartistii Itoophiyaa jedhee ijoollee Oromootu waamin hafe. Isaaniin waamee Minilikiin itti faarseetu masaraa Minilik daawwachiise. Kana duwwaa miti. Oromoon yeroo inni beela'ee, cittaa'ee, rakkatee. Raasaa keessa tamsa'ee, dirreerra tamsa'ee jiraatu kana yeroo inni iddoo garaagaraatti beela'e, keessumatti Baaleedha naa qaqqabaa jedhee itoo uummati iyyuu doolaara miliyoona 20 ol ramadee nama masaraa Minilikaadessaa jirudha. Waa'ee nuyi haasa'aa jirru waa'ee kanaa. Kanaaf wanti nuti dubbataa jirru amma maayini waa'ee ayyaana tokko, ayyaanni tokko suni amalli mootummaa sanaa maal akka ta'e kan ibsitu mallattoo tokko ayyaanni kaleessa galgala. Bu'uurri isaa maaloodha? Mootummaa kanatu mootummaa uummanni mootummaan kun akkasidha jedhee beeku sana miti. Mootummaa kan biraadha mootummaan dhaabbatee jiru. Isa uummanni seera fuulduratti waadaa seenee, heera amma jiru kanaan nan hojjedha jedhee isa waadaa seenee lixe sana miti. Ilaa, qalbeeffadhaa. Namoonni amma Ginboot 7tti geggeessan, Izeemaa geggeessaa jiran kuni, paartii Izeemaa geggeessan kuni, namoota seelii lafa jalaa ijaaruudhaan, hojii lafa jalaa hojjechuudhaan bara lakkoofsisan, lubbuu nama hedduu namoota fixan, jarri kun. Lubbuu nama hedduu fixanii, kan generationii isaanii fixanii, amma kan generationii kanaa kajeelaa jiru jarri kun. Jara kanadha kan harkaa qabu mootummaa kana. Kanaafi wanti kaleessa taa'ame baay'ee nama gaddisiisa. Hundi keenya baay'ee gaddineerra. Oromoon ifaan ifatti arrabsameera. Nama taraa safara keessaa fuudhee du'ee ijoollee isaatti gabbaree muummicha ministeeraa godhe tokkoon arrabsameera. Jecha jajjabeessaa ati amma jette kun, jechi inni dubbate hundumti isaa jecha Oromoo dhiibudha wanti inni dubbate. Kanaaf wanti ani isin jechuu barbaadu maanni ayyaanni kaleessa taasifame ibsituu mootummaa sanaati malee bu'uura dubbii miti. Ibsituudha. Mootummaan sun maal akka ta'e kan gabaabinaan nutti ibsudha wanti kaleessa ta'e. Isa kanaafan maal jedhanii, Oromoonii diinni akka mana isaa seenee walii galtee uumuu qaba. Maaliifi ilaa, Wayyaanee irraa adda diinni nuyi amma qabnu. Wayyaanee irraa adda. Maaliif Wayyaanee irraa adda siin jedha? Wayyaaneen aangoo hin kajeelinaa jette malee rakkina kan biraa hin qabdu. Waa'ee eenyummaa sabootaa wajjin rakkina hin qabdu Wayyaaneen. Maaliif eenyummaa ishee eeggachuu barbaadde waan ta'eef Wayyaaneen. Eenyummaa eeguu barbaadan qabu kan naannoo isaanii. Lola sabaaf sablammootaa hin qaban. Warri amma aangoo irra jiran kun lola sabaaf sablammootaa qabu. Lola guutummaa Itoophiyaa qabu jarri kun. Oromoo isa kaleessa Wayyaaneen miidhe dachaa 100 warra miidhuu barbaadanidha jarri kun. Gaafa aangoon qulqullaa'ee ifaan ifatti akka amma Abii karoora baafatee deemaa jiru, Ihaadegii walitti hin baqsaa, isa booddee Izeemaa fidee walitti dabala, OPDO nan bittinneessaa, wanta Oromoo fakkaatu hunduma karaarraan kaasa inni jedhee adeemaa jiru kun gaafa galma ga'ee warra Oromoo manaa gadi guuree qaluu barbaadudha jarri kun. Warri Izeemaa kun. Jara akkasiiti diinni nuyi amma qabannee jirrudha. Diinni mana keenyas nu seenee jiru warra namoota akkasiitti hojjetanidha. Diina isaa waggaa 150 caalaa Oromoon ofirraa lole. Wayyaaneen waggaa 30, waggaa 27, 28 aangoo qabatte keessatti kan afaan qabsiifte, amma garuu kara borootiin dhufee mana Oromoo seenee maqaa Oromootiin hoogganaa kan ta'e. Kanaafan balaan mana Oromoo seeneera jedhee haasa'aa jira. Rakkina guddaatu nurra jira. Rakkinni guddaan mana keenya seenee kuni namni hundumtuu ija banatee ilaaluu qaba. Maaltu ta'a kana caalaa? Namni waa'ee nama kanaa yookaan waa'ee mootummaa kanaa ilaalee diina isaa akka ta'e hubachuudhaaf kana caalaa maaltu akka ta'u? Hamma inni deebi'ee dhufee ijoollee kee gadi gototee si fuulduratti ajjeesutti eegda. Hamma sanatti eegganna gaafa ta'e lafitti baqannu hin jiru gaafa. Har'a ituunni miilla baasee hin dhufin ofirraa galchuudha dubbii kana kan namarra jiraatu. Ituu rakkinni kan biraa hin dhalatin, ituu iddoo sana hin ga'amin, fala qaba gaafa jedhe OPDOn namicha kana karaarraa darbachuudha. Hiyyoo gaafa jedhame uummanni Oromoo akkatti OPDO safara keessaa bittinneesse kanaan duras beekaa, ammas bittinneessuun isaa waan hafu. Sun garuu gaaga'ama kan biraatti nu geessa. Kanaafi wanti kaleessa galgala ta'e maayinni isa naan jettee fi wanti kaleessa galgala ta'e mootummaa Izeemaatu isa kanaan dura dhokataa turetu amma as ba'uu jalqabe. Formally amma as ba'uu jalqabe. Isa dhaqanii nu agarre kaleessa galgala. Tole, Dooktar Ittaanaa Abtee, ulfaadhati. Mee yeroo tokko tokko qaamonni tokko tokko ajandaa yookaan ammoo mata duree tokko darbaniiti Oromoon kun akka jeeqamu taasisu. Kanaan ammoo Oromoon walirratti ka'ee murnoonni siyaasaa Oromoo yookaan qaamoleen siyaasaa Oromoo akka wal jeeqan taasisan warreen je'antu jira. Kan biraa yaada Oromoon biyyaas ta'ee wal bulchuu hin danda'u. Je'uutu jira. Ajandaaleen akkanaa yookaan ammoo wanni akkanaa kun darbamee yeroo nuti walitti waacnuu yookaan Oromoon walitti dubbatu wal qeequ dubbii garee sanii mirkaneessuu tahaa, kanaaf wal qusachuu wayya waan je'uutu jira. Qaamonni tokko tokko waan kana kaasu. Akka isin amma jettanitti gaa Dr. Abiyyi Ahmad aangorraa ka'uu qabaa, namni kun qaama biraatiif hojjetaadha. Oromoon ammoo nama kanatti amanee jijjiirama kana kan ceesisu Dr. Abiyyi yaada je'uu jira. Kana asitti dhiisnee akka siyaasaa Oromootti asaa deebinu. Amma siyaasaa Oromoo matumti isaa keessi isaa qaawaa wal jeequmsaa jira, tokkummaan hin jiru waan jedhamu jira. Waa'ee tokkummaa irra deddeebi'uunis dubbatamaa ture. Mee ati akka hayyuu Oromoo tokkotti kaleessa yookaan ammoo hayyuu dureen Adda Bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Ibsaa waliigaltee mootummaa waliin taasifneen biyyatti gallee waliin hojjanna jennee mootummaan nu ganee duula nurra banamee waggaa tokkoof duula keessa jirraa jedhan. Ka biraa mootummaan ammoo Addi Bilisummaa Oromoo miil tokkoon nagaya, miil tokkoon ammoo lola keessa jira waan jedhu komata. Isa kana akkamitti ilaalta, hariiroo mootummaa fi Adda Bilisummaa Oromoo kana? Ilaa, walumaa galatti waa'ee qabsoo Oromooti kan irraa haasofnu waan ta'eef, waa'ee qabsoo Oromoo ilaalchisee OPDOn imaanaa nyaachuun waan ifa galaadha. Imaanaa uummanni itti kennee nyaatameera. Imaanaan kun immoo kan nyaatame akkuma sila sii kaasee dogoggora filannoo hooggansaa irratti taasifame. Diinni hulluuqee galuudhaan dogoggorri gama sanaan uumame imaanaan Oromoon itti kennatee gama sanaan nyaatamuu danda'eera jechuudha. Kanaafi sagantaan achii ba'u, imaammanni baafamu hundumtisaa kan Oromoo fayyadu yookaan gaaffii Oromoo deebisuudhaaf kan hojjetu otoo hin ta'in, isa Oromoon kanaan dura argate hirkaa buusuudhaaf hojii hojjetamaa jirudha. Kan nuyi argaa jirru jechuudha. Imaanaatu nyaatame gaafa jennu maa inni gaaffii Oromootu deebi'uu didee isa jedhu qofa miti. Isa Oromoon harkaa qabu harkaa buusuudhaafitu hojiin hojjetamaa jira. Waa'ee afaan Amaaraa baradhaa jedhu ilaali. Waa'ee naannoo roorrisuu, naannoo na diigamu waan jedhu kana ilaali. Kallattii garaagaraatiin rakkina Oromiyaan keessa jiru ilaali. Kanaaf wanta Oromoon harkaa qabutu akka inni harkaa buusu, harkaa fudhuufitu hojjetamaa jira. Kanaaf kanadha kan imaanaan nyaatame jennee nuyi haasofnu jechuudha. Kanaaf kan ganame Adda Bilisummaa Oromoo duwwaa, guutummaa uummata Oromootu ganame. Kan imaanaan jalaa nyaatame guutummaa uummata Oromooti jechuudha. Murnoota siyaasaa Oromoo keessa jiranii, warri Oromoodhaaf hojjetan, KFOs dabalatee hundi isaanii rakkina keessa jiru. Kanaafi ammayyuu falli jiru maa inni waa'ee kanaa irratti isa jedhuufi, wanti mooraa Oromoo keessa jiru akkan sila siin jedhe sanatti rakkinni dhufee mana nu galeera kan jedhurra dhaabbatamee bifa haaraadhaan reorganize deebi'ee qindaa'utu irra jiraata mootummaan, mooraan qabsoo Oromoodha. Paartileen Oromoodha akka ani amma argaa jirutti yeroon kun Oromoodhaaf yeroo hatattamaati. Yeroo ijibbaataa. Maaliif? Diinni waan hundumaatiin qophaa'aa jira. Gama baay'eedhaan qophaa'aa jira. Ani qophaa'aa hin jirre Oromoodha. Sababii inni itti qophaa'aa hin jirre immoo maa inni nama ani amanadhutu aangoorra jira. Nama ani aangootti kennetu aangoo qabatee jira. Kanaafi sagantaa koo naa hojjeta. Naa tarkaanfachiise jedhee of gatee taa'aa jira. Amma garuu yeroon kun yeroo hatattamaa yeroon nu keessa jiru. Yeroo hatattamaa kana keessatti akka national emergency jechuudha. Balaa biyya irratti dhufu hambisuudhaa fi paartiin sagantaansaa walitti hiiqu hundumtuu walitti baqee tokkummaa uumanii Oromoo gara fuulduraatti tarkaanfachiisuudha amma falli jiru, isa OPDO achumatti yoo dhiifne jechuudha. Kanaaf kan adaraan jalaa nyaatame, kan imaanaan jalaa nyaatame paartii tokko duwwaa miti, hundumadha. Guutummaadhuma uummata Oromootu ganame isin jechuudha. Mee muummichi ministeeraa, muummee ministeeraa mootummaa federaalaa Itoophiyaati, kan uummattoota Itoophiyaa hunda bakka bu'e jechuudha. Kan amma waan ati amma isin jettan kana ijaaruu qabu dhaabolee siyaasaa Oromoo fi mootummaa naannoo, bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaati. Muummichi ministeeraa yeroo garagarattis dubbatanii turanii, nuti nama ajjeesuu fi nama hidhuu nuffinee jirra. Kanaaf warreen nama hidhuu fi nama reebuun waan biraa itti fakkaatu, nuti kanan goonu waan jiru deddeebi'uun dubbataa turanii. Amma Itoophiyaa keessaa kan dhabame sanii warreen je'antu jira. Qaamonni Gamaa gamanaan karaa miidiyaatii fi olola adda addaatiin biyyattii hokkora keessa galchan kun wanni qabatamaan lafatti hojjetan hin jiru waan jedhamu jira. Isa kana akkamitti ilaaltan isin? Egaa akkuma argaa jirru, wanti dubbatameef wanti lafarratti ta'e tokko miti. Nama hidhuun uffineerra, nama hidhuu hin barbaannu yoo jenna ta'e, ijoolleen Oromoo maaliifitu mana hidhaatti guuraman? Maaliif sababii isaan hidhamaniif? Kanaafi wanti dubbatame hojiirra oolle jechuudha. Fakkeenyaaf, amma sila waan tokko kaaftee turte. Lixa Oromiyaatii fi kibba Oromiyaa keessatti namoonni hidhamaa jiranii, hiraarfamaa jiranii warra hidhatee tocho'uudha kan jiru. Isa hidhatee tocho'u mootummaan hidhannaadhaan yoo itti duuleera jedhe, maaltu qotee bulaadhaa wajjin wal isa argisiisa? Horsiisee bulaa Oromooti wajjin maaliifitu dhaqee wal lola? Qotee bulaa mana keessaa fuudhanii ajjeesanii jedhee uummanni kun reediyoo irratti himataa jira. Balbala isaa irratti qotee bulaa ajjeesanii, ooruu keessatti qotee bulaa ajjeesanii jedhee uummanni ifaaf ifatti himataa jira. Reediyoo garaagaraatiin, karaa garaagaraatiin sagalee isaa dhageessisaa jira. Kan nuyi haasa'aa jirru warra qawwee walitti fudhatee ba'e miti. Abbaan qawwee walitti fudhatee ba'e lachuu inni qawwee qabu akka qawwee isaatiitti wal galcha. Uummanni inni homaa harkarraa hin qabne, jireenya mataa isaatii kan jiraatu, horsiisee bulaa, qotee bulaan maalifitu ajjeefa? Kanadha kan taasifamaa jiru biyya sana keessatti. Rakkina ta'esii rakkina guddaa kan uumaa jirus waa'ee kana. Kanaaf warra hidhatee adeemus yennaa ta'e, isaanis ijoolleedhuma Oromooti. Waan deemaniif qabu. Lolatu sirriidha jedhaa hin jiru. Lolatu fala jedhaa hin jiru. Garuu namni qawwee baatee daggala lixe tokko waan lixeef qaba. Isaanis nama ati wajjin haasa'uu dandeessudha. Akka mootummaan bineensa godhee isaan kaa'u miti. Ijoollee Oromooti, ijoollee namaati birris. Wajjiniin haasa'uun hinuma danda'ama jedheetan amana. Lolli fala jedhee haasa'aa hin jiru. Kanaafi rakkinni uumame maa inni mootummaan kun wanta dubbatuu fi wanti inni taasisaa jiru tokko miti. Nama hin hiinuu hidhaa jira. Nama hin ajjeefnu ajjeesaa jira kunoo. Ituma namni ilaaluu ajjeesaa jira baadiyyaa keessatti namni. Namni himataa jira, kana wanta dhossaa miti jechuudha. Kanaaf mootummaan kun wanti inni ittiin baay'eedhuma adda ta'u yennaa jiraate, hoogganaan kan wayyaaneedhaaf hojjetu jijjiiramee maqaa OPDOtiin taa'ee kan EZEMAadhaaf hojjetu dhufuu isaati. Mee Dooktar Ittanaa Habtee, ayyaanni Irreechaa bara kanaa magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaatti akka kabajamu irratti waliif galamee jira. Uummanni Oromoo miiliyoonotaan lakkaa'amu sirna kabajaa kanarratti argamuuf qophii isaa xumurataa jira. Qaamonni tokko tokko immoo mormii dhageessisaa jiru. Ayyaanni Irreechaa kun Oromoof maali? Uummanni Oromoo sirna kana yeroo duraatiif waggoota hedduun booda Finfinneetti kabajachuun ammoo maal agarsiisa? Irreechi Oromoodhaaf bakka walgeettii gaaddisa guddaadha. Oromoodhaaf gaaddisa guddaadha Irreechi. Keessumatti erga Oromoonni qabsootti seenee asii, bara 2014 irraa kaasee, Irreechi bakka itti Oromoon walitti qabamu, bakka inni itti argamee sagalee isaa dhageessifatu ta'eera. Kanaaf primarily waa'ee aadaati, waa'ee eenyummaati jechuudha. Maaliifi wanta Oromoo hunda ilaallatu waan ta'eef jechuudha. Isa kanaaf inni kun Finfinneetti kabajamuu jalqabuunsaa baay'ee gammachuu guddaadha. Baay'ee baay'ee wanta nama gammachiisudha. Baay'ee wanta namatti toludha. Namni hundumtuu waan jajjabeessuu qabu. Hamma danda'ametti namni hundumtuu kan irraa hirmaachuun irraa eegamudha. Rakkinni jiru garuu ammas maa inni hooggansi dubbii kana harka abbootii gadaatii ba'uu hin qabu. Abbaan dhimma kanaa abbootii gadaati. Waan kana kan murteessan bara 2018 ture, kan dhowwe OPDOdha. Amma immoo abbaatti ta'ee kana isiniif goone akka jechuu kan dhaadhessaa jirus OPDOdha. Irreecha dhaadhessuun waan tokko rakkina hin qabu. Hunda keenya gammachiisa. Garuu anatu kana isinii godhe dubbiin jedhamtu suni dhaabbachuu qabdi nurraa. Oromooni ituu OPDOn hin dhalatin Irreecha kabajataa ture. Har'as kabajataa jira. Gara fuulduraattis OPDOn hin bada. Ituu dubbannu OPDOn hin bada. Baduun isaa waan hafu miti. Erga OPDOn darbees Oromoon Irreecha hin kabajata. Kanaaf nutu fidee kana isiniif uume, nutu ulfina isinitti godhee akka jechuu dubbiin kun nurraa dhaabbachuutu irra jira. Dhimmi kun dhimma abbootii gadaati. Harki namoota siyaasaa keessa galee jennaan Oromoo qoqqooda dubbiin kun. Already abboonni gadaa mufannaa qaban himachuutti ka'aniiru. Kanaaf harka sassaabbachuutu irra jira warri siyaasaa waan kanarraa. Oromoon kan irraa eegamu abbaa gadaa jala deemee waan kana kabajachuutu irraa eegama. Kanaaf Finfinnee irratti taasifamuun isaa immoo barbaachisummaan isaa tokkoffaa yeroo itti waa'ee Finfinnee Oromoon dubbachuu dadhabetti, warri Oromoo bakka buuna jedhanii aangoo qabatan hundumti isaanii yeroo itti waa'ee kanaa dubbachuu qaana'anitti kun taasifamuun isaa Oromoon akka inni deebi'ee Finfinnee reclaim godhuuf balbala banaa fi akka inni sagalee dhageessifachuu danda'uufis balbala isaa banaa fi waa'ee dhaadannoo jechuu koo miti. Oromoon achumatti argamuunsaa, achumatti yaa'ee kabajachuunsaa carraa uumaaf Oromoon kun lafa kootii asirratti hin kabajadha jechuuf jechuudha. Lafi Finfinnee lafa Oromoo ta'uunsaa beekamaa yoo ta'e iyyuu. Kanaaf namni hundumtuu hamma isaa danda'ametti waan kanarraa hirmaachuudhaaf, abbootiin amantiis waan kana jajjabeessuu qabu akka namni dhaquuf. Namni hundumtuu akka dhaquuf jajjabeessuu qabu. Maaliif kun waa'ee aadaa, waa'ee eenyummaa hunda keenyaati. Waa'ee abaluuf abaluu hin qabu. Gaaddisadha Oromoodhaaf. Oromooni hora Arsadiitti walitti qabame kan walii wajjiniin qabsoosaa goolabee, walii wajjiniin achitti gatii isa lubbuu isaa kaffalee, wanti kun wanta amantii taanaan miti, dhimma aadaa taanaanitu walii wajjiniin dhaqee achitti argame gatii barbaachisaa kaffalee jechuudha. Kanaaf namni hundumtuu hamma isaa danda'ametti waan kanarraa hirmaachuu, jajjabeessuu, bifatti Oromoon gara fuulduraatti tarkaanfatu wal qaqabsiisanii walii wajjiniin adeemuutu baay'ee murteessaadha kan jedha. Faayidaa qaba wanti kun. Mee Dooktar Ittaanaa Habtee, namoonni hedduun, hayyoonni Oromoo biyyoota alaa jiranii mootummaa qeequu fi xinxala kennuurraa hafee qabatamaan uummata keessa gabbu'anii uummataaf biyya isaanii tajaajilaa hin jiran warreen jantu jira. Isin warri biyya alaa jirtan uummataaf biyya keessan tajaajiluuf hagamta akka qophiidhaa maalitti jirtu? Uummanni waa isinirraa eegaa jira waan ta'eef. Nuyi ankoona gaafatta yoo ta'e, ani hojiin koo isa kana miti. Namni aangoon itti kenname maalifitu kana hin gootanii, ofii keessanii sana gochuu diddanii jedhanii kan kana haasa'u OPDOdha. Namni aangoon itti kenname hojii hojjechuu dadhabee nama isa mootummaa keessa hin jirreeni maaliif kana hin hojjettani gaaffiin jedhamu gaaffii sirrii miti. Kanaaf namni hundumtuu uummanni keenya rakkannaani kan dubbataa jiru. Anamma uummanni koo rakkannaa nan dubbadha. Hamma uummanni kun lafa garaa koo ga'eera jedhutti dubbachuu hin dhiisu. Inuman dubbadha. Dubbiin kun kan dubbatamuuf maaliif dubbattu? Hin dubbatinaa. Waan uummati ta'aa jiru hin dubbatinaa. Ani immoo hojiin koo hojii kan biraa ta'us waan uummati rakkate, waan uummati quuqame dubbachuu hin dhiisu. Hammaan jirutti uummati kun rakkadheera gaafa inni jedhu rakkina isaa hinuman dubbata. Waa'ee kanaatu nu dhiba waan ta'eef. Kan nu dhibu waa'ee Oromooti, waa'ee maaliiyyuu. Kanaaf warri hojii isaanii ta'e, dubbiin uummataa qabatamaatti hojii isaanii kan ta'e, warri aangoo mootummaatti kenname hojii ofii hojjechuu dadhabanii nama isa kaaniin homaan hojjenne jechuun waan hiika qabu miti. Isa achi kaa'amedha kan hojii hojjechuu qabu malee isa achi hin jirre miti. Nu duwwaadhaan miti dubbannu, warruma biyya taa'uunis homaan hojjennee jedhuun ofii isaaniitii maal hojjetan? Waan tokko wanti hojjetan hin jiru. Kanaaf wanti ani jedhu maanni warri achi taa'an hojii isaanii haa hojjetanii. Gaafa isaan hojii hojjetanii nuyi waan dubbannuuf hin qabu. Uummatis gaafa inni ani rakkina hin qabu jedhee waan dubbannuuf hin qabu. Waanuma uummati rakkadheera jedhu duwwaa dubbanna. Mee kan biraa, isin akka jettanitti OPDOn baduu qabdii jettanii, OPDOn baddee'u akka jedhamutti amma kan jiru ODP dha. Akka isin amma maqaadhaan yaamtanii qeeqxan kanatti yoo ta'e, wal xiqqeessuu yookaan ammoo dhaaba biyya bulchu tokko xiqqeessuu fi waan jibbensan fakkaatu? OPDOn already xiqqaateera waan ta'eef ani xiqqeessis guddatis waan hiika fiduuf natti hin fakkaatu. Maaliif uummati kabajamaan hamma ga'u wanta gatii kaffalee lubbuutti gabbaree inni itti kenne fuudhee ormatti kennee nyaachisuunsaa of xiqqeesseera waan ta'eef, abbaan barbaade yoo guddisuu barbaade kana booddee waan guddatu natti hin fakkaatu paartiin kun. Silas paartiin kun yaada siyaasaa hin qabu, beekamaadha. Ayidiyooloojii siyaasaas hin qabu. Wanti inni ittiin dhaabbate wanta kan biraadha. Namoota jireenya tolfachuudhaaf ba'an wayyaanee walitti qabeetu waan suphe tokko malee yaada siyaasaa jalatti ol ga'e tokko iyyuu hin qabu. Amma fakkeenyaaf. OPDO aangoo irraa buuftee mee waajjira banadhaatii akkuma paartii mormituutti hojjedhaa yoo jette, hundumti isaanii mana isaaniitti galu. Garuu isinuu reefu garuu Dr. Ittaanaa, isinuu reefu ragaa baatanii jirtan, namoonni akka Dr. Lammaa Magarsaa garee kana keessaa bahuun waan tokko agarsiisa, ragaa qabatamaadha jechuudha. Garee dhaaba paartii kana keessatti ilmaan Oromoo akkuma keessan baratanii saba isaaniif quuqaman kumaantamni akka jiran beekamaadha. Akka amma isin jettanitti garuu kanallee haaluun ta'u. Ani waa'ee nama dhuunfaatu hin ta'in, waa'ee paartii haasa'aa jira. Waa'een paartiitiif waa'een namoota dhuunfaa addaan jira. Egaa mana ibiddaa. Waa'ee obbo Lammaa Magarsaa yoo kaafne, namni akka obbo Lammaa Magarsaadha miliyoonaa ol malee miliyoonaa gadi hin ta'u caasaa kana keessa. Jarri kun garuu, warra achi keessa jiran garuu, karaa ittiin paartii kana geggeessan hin qaban. Miseensa ta'anii horii buusuu malee karaa ittiin paartii kana bocan hin qaban. Maaliifii paartiin kun jaarmiyaadha. Jaarmiyaan tokko akka uummanni kun barbaadutti adeemuudhaa fi jijjiiramuutu irraa eegama. Jaarmiyaa jijjiiruun immoo wanta salphaa miti. Maaliifii aadaa ittiin hojjetu qabaa, seera ittiin hojjetu qabaa, caasaa mataasaa qabaa, haala ittiin wantoota deemsifatu qaba. Kanaaf warra gararraarra jiru, warra aangoorra jirutu wanta barbaadeen ittiin deema. Kanaaf gaafa waa'ee OPDO haasofnu waa'ee paartiiti kan haasa'aa jiru malee achi keessa ijoolleen Oromoo hin jirtu yaada jedhu ani hin qabu. Ijoolleen Oromoo achi keessaa Oromoodhaaf quuqamtu miliyoonaa ol baay'eedha garmalee. Garuu ijoolleen kun bifa ittiin isaanii faayidaadhaa fi fedhii warra gararraa jiru tajaajilan malee haalli isaan ittiin fedha uummata isaanii hojiirra oolchan hin jiru. Akkuma koof namoota warra kaanii achi keessa taa'anii waan godhan dhabanii kan rakkatantu jiru. Akkuma nama paartii sana keessa hin jirreetti baay'eedha namoota akkasii achi keessa. Kanaaf OPDO'n uummata Oromootii fi paartii malu miti. Paartiin kun Oromiyaadhaa fi mala ta'uu hin danda'u, miidhama malee gaafa jennu ijoollee akkasiitiin miti kan jedhaa jiru. Kan jedhaa jirru paartii sanaan jedhaa jirru. Jaarmiyaadhaan jedhaa jiru. Tole, OPDO'n yookaan akka isin jettanitti OPDO'n erga baduu qabdi ta'e, Oromoon gaa paartii tokko qabaachuu qabdi. Akka hayyuu Oromoo tokkotti uummata kanaaf yaada bal'aa kana kennitanii waa akeekuun aaduma waan ta'eef, Oromoon garam deemuu qaba? Maaliif haalli fuuldura isaa jiru ulfaataa waan ta'eef uummata kanatti waa akeekuun barbaachisaadha. Garam deemuu qaba? Paartii kam jalatti hiriiruu qaba? Moo haaraa hundeeffachuu qaba? Dhuguma sila sii kaaseen ture ani. Maaliif amma jarris yeroo garagaraatti kan isaan kaasanii Oromoon paartii jabaataa hin qabu, nu malee fala hin qabdanii jedhanii wanti isaan haasa'an jira. Oromoon OPDOdhaa alatti fala qaba. Sirriitti fala qaba. Fala hin qabnu jennee yaaduun nurra hin jiru. Sirriitti fala qaba Oromoon OPDOdhaa alatti. Sababiin isaa maa inni yaadni Oromoodhaa warra OPDOdhaa ala jiru akka jaarmiyaatti ijaaramanii warra OPDOdhaa ala jiru keessa jira malee hooggansa OPDO keessa hin jiru. Kanaaf tarkaanfii tokkotu hafa. Maanni tarkaanfiin hafu kuni paartiin hojjaadhaa fi bal'ina Oromiyaa fakkaatu tokko ijaaramuun dirqama. Haaratti. Inni kun haaraa jechuun warrumti jiran kun walitti dhufanii gochuu waan danda'anidha. Wanta baay'ee ulfaata. Warri amma isin naan jettan kun, Dr. Ittaanaa Haftee, baroota dheeraaf biyyoota alaa ta'anii mootummaa kanarratti qabsaa warreen turanii fi warreen ala kanatti wal caccabsanii galanii ammallee walitti deebi'anii itti toomuudhaaf warreen rakkoo qaban jedhanii qeeqni irratti warreen dhiyaatu. Elaa itti dubbannu, namoota Oromoodhaaf qabsaa umurii isaanii dabarsan, waggaa dheeraa Oromoodhaaf dadhaban, kabaji isaanii xinnaachuu hin qabu. Waanuma fedhe yoo ta'e, yoo walii galuu dadhabanis, Oromoodhaaf jedhanii warra manaa ba'aniin sin jedhaan. Abbaa fedhe haa ta'u. Oromoodhaaf jedhee namni manaa ba'e, kaayyoo uummata kanaa fudhatee namni manaa ba'e, karaa irratti dadhabee rakkinni garaagaraa isa mudachuu mala. Karaa irratti wal dhabuu mala. Karaa irratti waan tokko miidhame garaagaraa walirraan ga'uu mala. Kanarraan kan ka'e kabajni isaanii ija uummata keenyaa duratti xiqqaachuu hin qabu. Kabaji isaanii ammayyuu eegamuufiitu irra jira. Warri biyya alaati galanis, warri biyya keessa jiranis ijoollee Oromooti hundi isaaniiyyuu. Ijoollee Oromooti kan isin jedhumaani dhukkubbii Oromootu manaa isaan baase. Dogoggora hojjechuu danda'u. Wal dhabuu danda'u. Jarri kun garuu Carraadhuma kamiin iyyuu ulfinni isaanii tasa tuqamuu hin qabu. Keessumaa hooggantoonni. Istiraateejiin Habashaanii fi Wayyaaneen yeroo baay'ee ittiin nutti duulaa turanii Oromoon akka hooggansa qabaannee fi hooggantoota Oromootti maqaa kennuudha. Haa ta'uutii immoo namoonni hooggansarra waggaa baay'ee jiraatanii, keessumatti dhaloonni gara dudduubaatiin jiru kun carraa hooggansaa dhabuun tokko hin mul'ata. Isa kana achi keessatti, aartii sana keessatti, aartii ormaa ituu keessa hin galin, bifa aadaa Oromootiin carraan dhaloota haaraadhaaf uumamuu qaba jedheetan yaada. Paartiin hundumtuu ituu hooggansa isaanii carraa dhaloota haaraatiif kennanii wanta kana caalaa fooyya'aa qabu hojjechuu danda'u jedheetan amana. Kun garuu warra umurii isaanii guutuu Oromoodhaaf qabsaa'eef kabaja dhabuurraa kan ka'u miti. Carraa walii kennuudhaaf, dhaloota haaraadhaaf carraa kennuudhaaf. Amma fakkeenyaaf hojii walitti michoomanii, walitti ititanii, paartii walitti baqsanii wanta Oromiyaa fakkaatu tokko ittiin as ba'uun dhaloota haaraarraa tola jedheen amana akka kootti. Amma warri amma ati isin jettan kuni warra akkuma reefu kaasee biyyoota alaa keessatti wal dhabdeedhaan adda babaanii fi yeroo ammaan tanallee walitti deebi'uuf fedhan qabne, akkasuma immoo waan rakkoo namoota dhuunfarraa rakkoo dhaabatti ol guddate jedhamee dubbatamaa ture. Kanaaf akka hayyuu Oromoo tokkotti yeroo hedduus hayyoonni Oromoo namoonni asirratti dhiyeessanulleen dabarsaa turanii, mee dhaabota Oromoo kanaan maal jettu isin, akkaataa isaan itti tokkooma irratti dhaamsa yoo qabaattan? Wantin jedhuuni baay'ee gabaabaadha. Wal ta'uu malee fala hin qabdanii. Yoo wal taatan malee Oromoodhaaf ta'uu hin dandeessanii. Uummanni kun baay'ee isiniif obsee baay'ee isin eegaa jira. Isinis karaa dheeraa deemtaniittu, har'a garuu wanti hojjechuun isiniif malu harka wal qabattanii walitti baquudha, warri Oromoodhaaf jettanii ijaaramtan. Dhimmi Oromoo waan walirraa isin fageessu miti. Wanta xixiqqoo kanaan dura wanta keessa dabartan, muuxannoo xixiqqoo wanta gargar isin fageessu ofirraa dhiisaati walitti baqaa, uummata kanas gammachiisaati qabsoo isaa hoogganuudhaa fi qophaatii as ba'aayin jedhaan. Tole, Dr. Ittaanaa Habtee, yaada dabalataa qabaachuu baattan gaafiif deebiin isin waliin geggeessine egaa asumarratti raawwatee jira. Maqaa daawwattoota BBS'n ulfaadhaan isiniin jedha. Ulfaadhaa isinis. Tole, daawwattoota BBS, gaafiif deebiin haala yeroo irratti hayyuu Oromoo Dr. Ittaanaa Habtee waliin geggeessine isa hanga ammaa daawwattan ture. Waan waliin turtaniif galatoomaa isiniin jecha, qophii biraatiin hanga walitti deebinuu nagatti, an Badri Yusuf. Eeyyee, mee kudhaamanuuf ta'a, dinqa seenarra ta'a, galmaaf galmiirra ba'a, yeroon keenyaa dhagaa hin taanu warra naatoo, of tolchuun yeroodhaani akka kichuu waatoo. Mee saffisaa, gammachuudhaan nu kuulaa, gochi gaariin onnee namaa keessa bula, galaa seenaa nu hidhaa, harkaa qabdanii as fidaa, seexaa fi xiiqin ta'a, suura seenaas nuun gahaa. Eeyyee, taafii Oromoodhaaf gaaddisa, yoo san wajjin keessan dinqa gubbaa daaddisa. Eeyyee, Finfinneettis ta'e eessattu afaan keenyaan dubbadhaa, afaan keenyaan hojjedhaa, afaan keenyaan baradhaa, eenyufuu gadi hin jennu, abdadhaa. Ammas abdadhaa, wal abdannaa, tokkummaa jabeessaa, diina barbadeessaa. Afaan Oromoo, afaan Oromoo, afaan hojii federaalaa ta'uu qaba. Afaan Oromoo, afaan Oromoo, afaan hojii federaalaa ta'uu qaba. Afaan Oromoo, afaan Oromoo, afaan hojii federaalaa ta'uu qaba. Afaan Oromoo, afaan Oromoo, afaan hojii federaalaa.